Akkam jirtu hordoftoonni Abdii Akaadaamii nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyoo baga nagaan gara YouTube chaanaalii keenyaatti dhuftan isiniin jecha har'a kan nuti waliin ilaallu keemistirii kutaa 10ffaa boqonnaa 5ffaa paartii 4ffaa ta'aa jechuudha. Paartii 4ffaa keessatti production of copper kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Kana jechuun copperii akkamitti produce gochuu dandeenya, maalirraa oorisaarraa akkamitti produce goone yookaan immoo adeemsa kam keessa darbineetu copperii qopheessuu dandeenya kan jedhu paartii kana keessatti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Paartii darbe keessatti yookaan paartii sadaffaa keessatti production of iron kan jedhu waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Akka waliigalaatti argama isaa olaallee elementoota waliigalaa keessaa sadarkaa arfaffaa irratti kan argamu ta'uu isaati. Eenyutti aansee oksijiinii, silkanii, alumineemii aansee arfaffaa ayiranii ta'uusaa ilaalleerra jechuudha. Sibiilota keessaa immoo yoo ilaalle sadarkaa lammaffaa akka inni qabudha. Eenyutti aansee alumineemii aansee ayiraniin sadarkaa lammaffaa akka inni qabu paartii isa darbe keessatti waliin kaasnee ilaaluun keenya ni yaadatama jechuudha. Kan biraan uumamaan ayiraniin free stateedhaan akka hin argamne. Sababni isaa active metaalii waan ta'eef chemical reaction gaggeessee bifa compoundiitiin akka inni jiraachuu danda'u qabiyyee keenya yeroo darbe keessatti ilaalleerra jechuudha. Kana malees compoundoota ayiranii gosa adda addaa kaasnee waliin ilaalleerra. Isaan keessaa oorii beekamaan ayiraniidha. Hemataayitii, magnetaayitii, sideraayitii akka isaan ta'an illee kaasnee waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama jechuudha. Kanaafi ayiraniin hemataayitii, magnetaayitii fi sideraayitii irraa industiraalii bilaast farnasii keessatti akka inni qophaa'uu danda'udha jechuudha. Bilaast farnasii jechuun meeshaa keessatti ayiranii qopheessinudha. Kana paartii darbe keessatti kaasnee waliin ilaalleerra. Bilaast farnasii keessaa ayiraniin nuti argannu ayiranii qulqulluu hin taane piiga ayiranii akka inni ta'e yookaan impuur ayiranii piiga ayiranii akka inni ta'e qabiyyee darbe keessatti kaasnee waliin ilaalleerra jechuudha. Kanarraa kaanee bilaast farnasii irraa ayiranii nuti argannu qulqulluu waan hin taaneef further purification akka inni barbaadullee kaasnee waliin ilaalleerra jechuudha. Kan biraan steel production from pig iron kan jedhu waliin ilaalleerra. Egaa steeliin allooyii ayiranii keessaa tokko ta'ee ayiraniidhaa fi kaarboonii kan of keessaa qabudha. Innis kan inni qophaa'u pig ayiranii further qulqulleessuudhaan akka inni ta'e qabiyyee keenya keessatti kaasnee ilaalleerra. Akkasumas steelii pig ayiranii irraa qopheessuudhaaf immoo teeknikaa gurguddaa sadii akka inni barbaadu. Isaanis Bessemer converterii, open hearth furnace, basic oxygen processing akka inni barbaadu kaasnee waliin ilaalleerra jechuudha. Akka waliigalaatti ayiraniin gosa sadiillee akka inni jiru. Isaanis piig ayiranii, kasta ayiraniidhaa fi roota ayiranii akka ta'e qabiyyee darbe keessatti kaasnee waliin ilaalleerra. Dabalataan immoo chemical property ayiranii, physical property ayiranii akkasumas tajaajila yookaan applicationii ayiraniin qabu kaasnee waliin ilaalleerra jechuudha. Akka waliigalaatti kun paartii sadaffaa keessatti kan nuti ilaalle yoo ta'u, paartii har'aa keessatti production of copper kan jedhu waliin ilaalla waan ta'eef hanga xumura viidiyoo keenyaatti waliin taasisaniin jecha. Namoonni YouTube chaanalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuu hin dagatina. Miseensonni Abdii Akaadaamii immoo share gochuudhaan barattoota biraatiin gahaa isiniin jedha. Mee jalqaba irratti objektiivii barannoo keenya guyyaa har'aa ilaallu. At the end of this lesson, you will be able to explain occurrence, extraction, physical property, chemical property, and uses or application of coppers. Qabiyyee keenya guyyaa har'aa keessatti kan nuti ilaallu occurrence copperiin ilaalla, extraction copperiin ilaalla, physical property copperiin ilaalla, chemical property akkasumas application yookaan faayidaa copperiin qabu ni ilaalla waan ta'eef isaan kana describe gochuun kaayyoo qabiyyee keenyaati waan ta'eef isa kana sirriitti beekuun isinirraa eegamaa jechuudha. Jalqaba irratti production of copperii keessaa mee occurrence isaa haa ilaallu. Occurrence akkamitti argamuu danda'a, uumamaan copperiin akkamitti argamuu danda'a kan jedhu irratti xiyyeeffannaa jechuudha. Copper is occasionally found as native copper because copper is less reactive metal. Copperiin occasionally yookaan darbee bifa native copperiitiin yookaan bifa free metaaliitiin argachuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun bifa uumamaa isaa qabaatee normal copperii ta'ee jiraachuu danda'a jechuudha. However, it is found in compounds such as sulfide, oxide, and carbonate.
Koppariin yeroo tokko tokko bifa naatiiviitiin yookaan firii steetiidhaan haa argamu malee yeroo baay'ee immoo bifa koompaawundoota kanneen akka saalfaayidiitiin, oksaayidiitiin akkasumas kaarboneetiitiin argamuu danda'a jechuudha. Kanaaf ooriin kopparii maal of keessaa qaba jechuudha? Saalfaayidii, oksaayidiidhaa fi kaarboneetii akka of keessaa qabudha jechuudha. The most important sulfides are chalcopyrite, chalcosite, covalite and bornite. Isaan kun oorii barbaachisaa kopparii kan salfarii of keessaa qabanidha. Sulfide ore kan jennuun chalcopyrite. Chalcopyritiin kopparii ayiranii fi salfarii of keessaa qaba. Chalcositiin koppar 1 sulfideidha jechuudha. Koppar 1 sulfide. Covalite yookaan immoo koppar 2 sulfideidhaa fi bornite yookaan oorii kopparii ayiranii fi salfarii of keessaa qabudha jechuudha. Isaan kun oorii kopparii keessaa warra sulfide oorii ta'an yoo ta'u, the principal oxides ore are cuprite or copper 1 oxide and tenorite or copper 2 oxide. Ooriiwwan kopparii keessaa principal ooriin kan oxide of keessaa qaban cupriteidha. Cuprite jechuun copper 1 oxideidha. Gama biraatiin copperous oxide jennee waamuu dandeenya. Kan biraan tenoriteidha. Tenorite jechuun immoo copper 2 oxideidha. Inni kun gama biraatiin cupric oxide jedhameetu beekamaa jechuudha. Isaan kun oorii kopparii keessaa kan maal of keessaa qabanidha jechuudha? Oxide of keessaa qabanidha yookaan oxide oorii jennee kan nuti waamnudha jechuudha. Carbonate ore kan ta'an immoo malachite yeroo tokko tokko malachite jennee kan dubbisnu makaa copper carbonateidhaa fi copper hydroxideeti. Kanaaf malachitiin basic copper carbonate jedhameetu beekama. Basic copper carbonatein oorii kopparii keessaa kan carbonate of keessaa qabu ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Inni lammaffaa irratti kan nuti ilaallu extraction of copper. How we can extract copper from its ore. Copper is principally extracted from chalcopyrite. Principally koppariin kan inni qophaa'u yookaan extract ta'u chalcopyrite irraati. Oorii kopparii keessaa sulfide kan of keessaa qabu chalcopyrite irraa extract gochuu dandeenya jechuudha. Eenyuun kopparii. Oorii isaa keessaa ooriin principally yookaan ooriin baay'ee barbaachisaa fi murteessaa ta'e chalcopyrite ta'uu isaati jechuudha. Since the amount of copper in the ore is very small,